Bismillah, assalaamu alaikum. Obboleeyyan kiyya, guyyootii kabajamaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti kakate keessa jirra. Yaa nama gartee guyyootii amma dabre kana keessa lubbuu ofii dagatee kheyri irraa booda aanee jiru, abshir, kottu. Irra caalaa guyyaa gartee kan amata guutuu caalu, ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam guyyaa san namni soommane dilii amata lamaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa keessatti nama araaramu je'uutu nu fuula dura jiran. Obboleeyyan keenya, kottaa guyyaa sagalaffaa as deemu kana waliin haa soommannu. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam namni guyyaa gartee Arafaa san soommane, ahtasibu ala Allaahi an yukaffira sanata allatii qablahu wallatii ba'da. Guyyaa san soommanuun, guyyuma tokkichaa san, guyyaa ciida dura jiru, guyyaa sagalaffaa guyyaa Dhulhijjaa san, Rabbii kiyya irratti nin lakkaawwadha akka Rabbiin dilii amata dabartee fi ta dhufu gartee naaf araaramu jedha ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Guyyootii san keessatti, guyyootii kabajamaa kanaa fi guyyaa Arafaa san keessatti wanni jedhamu, ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam, afdalu maa qultu ana wannabiyyiina min qabli laa ilaaha illa Allahu wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Jechi irra gaariin anaa fi anbiyaan na dura dabartelleen jenne jecha kana, jecha dhikrii laa ilaaha illa Allahu wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Dhikrii tana haa baay'isnu. Guyyaa sagalaffaa nu afaan jiru kana, guyyaa boru ciida ja'amu, guyyaa san haa soommannu. Akkasuma immoo guyyootii hafe kana keessatti khayri haa carraaqannu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu.